Nasara teo tihemana kesa wan barbaadi nuti dubbatti nu sodaanuma tokkoon qabu. Sodaanuma tokkoon qabu. Kaleessa gadda mana kiraayii kaffale. Aan jettee natti maraata. Nan kaffale yeroodhaan. Hamma immoo waan barbaadde fiduu dandeessa. Manni kan keenya. Manni kan keenya. Kan abbaa gara teessee nutti asii achaasu. Hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Addana battee natti kursaati. Si sodaannu itti fakkaata malee gadda mu'aati. Dhuftee barbara kolfai gootee dhuftee waan barbaadde na taasiftu. Waan sodaanus itti fakkaate. Sodaatu. Sanyiin tukon masaraa fi hin beeku. Sanyiin tukon fuu nama tokko sodaadhee hin beeku. Abbaa kee mataa karaatu gabaanaan. Manni kiraayidha. Nagummaan immoo nagummaa. Amma immoo manni kiraayi kan keessa. Lafi kan mootummaa manni kan keessa kan manaas ni kaffalta malee kan lafaa lafi kan keenya lafee keenya irratti caccabsaa irra nu. Manni isin gaafa hundumaa waan barbaadu mana kiraayi itti barbara jiru rukutu wayin. Si sodaadhu. Sin baasa mana nagee mooraan keessaa hin barbaachisaa kanaan gadi si baasee ofii kooti keessa. An gammachuun nama sodaadhee galee beeku. Itti abbaa keetti maa itti himtaa? Dhugaa abbaa lafi kan keenya miti. Mana duwwaa kan keenya. Manni lafi kaneewti kan ummataati. Kaneewti kan mootummaati. Kan keessa miti. Waan hin beekne isinitti fakkaata immoo bilii mana dhangalaafne isinitti ilaalu. Isin sodaatan seenaa. Kan biraa maal ta'e gochuun? Gootu ittiin waan keessa itti amma beekee maal beekee sammuusa sirrii miti. Sammuusa sirrii miti. Dhugaa itu nama sirrii ta'e ishee akka keetii gad deebitoo filiyyoo akka keetiin dhashu. Namni sirrii nama akka kooti dhasha. Waan si afidhu. Kan biraa. Ganaa maali hundi bal. Fixadhu. Maali dubbai. Balbala banadheeni. Balbala bokkoo banadheen deebi'ee dhufa sittan. Jadi asai waan biraati qabdu. Maasai maasa. Sodaadhu fakkaati. Ani calma dhaggeeffadheenaan. Ani maal dhaggeeffannaan kan baanees jedhu. Calma dhaggeeffanne malee manni kan keenyas kan keessanis olitti. Lafi kaneewti kan keenya kaa. Malee waan nu hin beekne sitti fakkaataa isiniin immoo horii ammaaree sitti raannu. Horii ammaaree akka gootu itti hime ammaattis hime. Amma keetti himamu. Maaliif isaanis wallaaloo. Amma tu nama beekoo ta'e dhiira dhashu. Dhiira leewu isaanis. Dhiira sudaani akka koota. Innis akka koota nama cimaa taachuu. Amma durba akka keetii dhashanii maal nama min deemtee balbala namatti rukutuun hojiidhaaf kun hojii miti. Sirraa nama sirrii ta'e moo na jaallattiti. Wanta kana jaallattee meekee habaasi natti mee amma kee habaasi natti na jaallatte yoo ta'e ani sindidaan si fuudheen iddootti si gashise laa'u. Dhugaa silaatii achi iddootti si gasheen akka itti namaaf yaaddu godha. Mana shinti beekti anatti shinti beekti dhufteeti. Anatti dhuftee balbala hiriyyaan ta'e guddinaan jirtan. Maali horii kuka firaadhaaf? Maali si godhe? Sirriitti barbaachisa kana immoo hundi ishee sirriitti diigeen. Haa ta'uu mana kireeffattanii kan jiran. Miti. Inti abbaan isaa ammaatti sin itu nama taatan dhiira ishitu dhiira baakoo dhiira akka godhan namtii muti dabalan. Muti si dabalee muti. Ta'u hin jedhe. Ani si soraan si bakkaaqaa. Maali keessa baate jennaan jenne malee dubbi immoo iddooma isheetti malee iddooma isheetti akka dhiiraan godhadhattee yaade. Gammachuun sodaa nama tokkoon qabuun. Sodaa aadaa, sodaa dhugaan qaban. Dhugaan sodaadha malee nama sodaadhu. Nama kakooti nyaatee halbi sodaadhu. Fotti karaa barbaadde si sodaadhu. Mee fotti lammata balbala qolatti rukuti ola garra.
Hola waan hin qabu fudhee baanis. Sisora lafi kan uummataa kan kee. Hankoo tettee manneen ta'inaa lammata. Sisora kun. Fiteeta. Hin finne namni siin dabala karaa barbaade. Nan diigamoo kanaan diigeen Himta hunda isaa. Akka gochuu na sodaate gammachuun hin jirre si sodaadhu. Lafatti si dabaleen gubbaatti immoo ol si ergan. Ol si ergan. Torbatti guyyaa sagal immoo teenyee nyaanni. Si balleessee addunyaa irraa. Si sodaadhaan seen ittiin abbeekattis. Ittiin si sodaadhaan. Gaddeebitu. Baay'ee si sodaadhaan fakkaate. Si sodaadhaan. Mana dah, bye. Bani siin jedhee anaaf. Rakkoon qabu rafaa ittaati ban. Maali? Dhimma keen qaba. Maal? Kabaja nu laatteef galatoomii. Kabaja argadhaa. Gaarummaa akkasiinuu yaadda jedhee yaadeen beeku maatiin gosa yaadanii beekanii. Dhugaadhaanis itun beekanan gaarummaa hojjedhaam. Galatoom dhugaadhaan akkas dhuftanii ganamaan immoo guyyaa tokko immoo waa magaalii dubbattanii nu gammachiisan immoo warra mana kiraayii gammachiiftanii na gammachiiftanii anis horiin sinii kennutti gammadeeman sinii kennaa. Galatoom gammachuu kana dhugaasitti gammadeera gammachuu kana dhagaan seenan immoo dheekkamaan beedhiifama naa beeku. Utuu maatiin jiru ta'e amma sitti gammade caalaa sitti gammadu. Dhugaadha amma. Egaa maal seetee nu ga'e egaa. Nu ga'e. Nu gannuu dhiisi gaaman. Baay'ee nama gaariidhaati. Mana gannuu dhiisi nu ga'e. Hin ga'a. Maaliin balleesse? Badiin koo maaliin balleesse nan bayinaan jetta galatoominaan jettee kaatee erga miila natti dhaabdee booda miila narraa kutummaa nama maaliin balleesse badii maaliin godhaman. Badii kee maaliin beekane? Gajjedhee nu darbaa yeroon ol asii dhufoo kottee koo miila koo namni dhaga'u miila koo deemsa koo deemu namni waan si hafeen jiru hunda samaan garaatti qabdu haasaatte. Maaliin dubbaadhe maaliin godhe? Ani immoo iyyuu si wajjin iyyuu hin danda'u. Maaliin godhe man? Hamma faabbaatti bilbilee meeraa baasinaa jedhaniiru karaa nagaa mana gannuu dhiisi obboleessa koo. Maaliin godhe? Mana funcaanii naqinnaan jette innanne hiriyyootaan fidinnaan jette innanniise. Maaliin godhe? Arrabi kee galgalaayi mana funcaanii sana wayyaa habbala sana. Ega maaliin godhe man daa'imeenoo galee kun asirra qassadee dhufee ol. Daa'imtee galtee. Dhokadhee. Daa'imtee galtee. Maaliin balleessin manidha? Daa'imtee galtee kun maali? Gaafa naasoo warra ragaan qabnetti mukkata ragaa buutu wajjin. Kunoo amma afatti ergeera. Baasinaan jedhaniiru. Obboleessa koo karaa nagaa. Karaan kunoo. Dhugaan qilibbirtan malee kana miti. Kun ana mini. Mormi koo mormi isa wal fakkaataa. Mormi kana tokkoon wal fakkaannaa manaaf. Teknooloojii amantuu yanaaniiftanii maaliin godhe man? Sirraan galee sirra bulee. Ana dhugaa dhudhuudhaan. Silaamiyaa maalii qabdaa mini feestaalii kee fudhattee dhufteeti. Fudhadhuu deemi yoo sitti cimatee lafa dhaqxee muka tokkotti siin geessaa fidi laatti. Maal ta'e maal? Namni kun. Keessa baate. Dubbii biraa nama kun. Keessa baate gaama. Haasaa biraa si wajjin hin dhaqu. Abbaatti hunda isaa himeeratti ergeera. Dhufee asitti si waraanee si ajjeesuu isaarra dafii bahe obboleessa kun nagaadha. Kana inaman teemmati kana ammoo hojii namaa AI hojjettee na baasuuf. Waa'ee obboleessa koo anatti haasofte manatti. Amma situ na baasuuf hojjechaa jira. Mirkaneessuuf hin kana viidiyoo si waraanu. Amma na baasuuf situ hojjete malee kan anami nama kun nama abbaa isaa kabajee haadha isaa kabajee jiraatu qaaman. Leengadhu mana kana abdii kutadhee binduu hedhee boo'e malee mammee abbaa koo kabajeen jiraadhan. Maaliin balleessee beekaman dhiifama naa godhime. Dhiifama naa godhime. Baatu amma karaa nagaan baatu waan biraan irraa barbaadda. Dhiifama naa godhu dhiisi. Dhugaa dhiifama naa godhu. Hingaan siin jedheen baay'ate ati nama gaariidha siin jedheen baay'ee mana keenya gadhuu dhiisi manni kan keenya obboleessa kongireeffanna nagaan keenya sammuu nagaadha. Erga deddeebiin bahu. Baatu. Hin bahu. Hin baatu.
Waan dhufedha. Mba'u. Isa dhugaati wal ilaallan ba'a. Wanti waan kun Borgan fuutu. waan fiduu qaba. Waan fiduu qaba. Wal ilaallan. Waan fidu ni ilaalta yeroo. Wal ilaala. Wal ilaala. Maaltu dhufa? Amma ji'a sadiitti immoo tolaan keessaa ammoo karaa immoo karaa sanaa deemu. Amma jeessa dinni ni mondiin manichuma diinne. Isa tolee isa wal qixxaanne hima. Wal qixxaanne sammuu lamaan keenya kuma karaa itti gaba. Wal qixxaanne. Waan ta'eef immoo dhufa. Mabaa. Isa dhugaan mabaa. Inni agarra. Abbaa bobbuudhaan. Ilaala. Maani kee baatanii. Maani mana jaartan malee koo maal Isa akkuma. dhugaati wal agarra. Mana kana isaa yoo baasu ta'e immoo abbaan koo na tashi nyaana. Hin ba'u. Hin ba'u waan dhufe dhufa. Hin ba'u. Maal fidda hin ba'u. Mee immoo ol ilaalu amma keessa biyyatti nama as kiyaa kan na baasu immoo ilaalu. Abbaa keessatti fokkortu kana mana ilaalan. Waan tokko sodaa kee qaban. Abbaa barbaade dhaqi sodaachisi. Maani horii koo kaffalan keetti raadhaman. Maaloodha? Yoon barbaadde ta'e na jaallatte yoo ta'e immoo natti mi. Natti mi sindiduan akkuma achirratti jedhame jechuudha. Yoo akka ta'e hin ta'u taanaan immoo hin ba'u amma ji'a sadiitti. Yoon ajaa'iba nama keessa jiraatu hin danda'amu. Ji'a sadii immoo kan kee.